Muhammad Tura Umar jedhama dhaloonni kiyya ginniire umri ijoollummaa keessanii keessa dabarsitan hawaasni keenna ka Kanaada keessattuu koominitii Edmantan buleessa keenna Muhammad Tura maatii isaa wajjin juun 19 galgala keessa asirraa nu biraa ka'aa jira. Juun 20 akka sa'aatii biyya teessanii sa'aatii 16:55 Edmantanitti bu'aa jechuudha. Kanaaf hawaasni keenna achitti argamtan Muhammad Tura akka kabajaan nuu simattan warri ispoonsara gootaniifis galatooma ulfaadha isiniin jecha. Muhammad Tura juun 20 sa'aatii 16:55 isin biratti bu'a. Akka nuuf simattan kabajaaf jaalalaan warri Nairobi isinitti dhaamannee jirra. Qeennaanii haadhaa fi abbaan kiyya gargar bahanii abbaan kiyya obbo Rahmataa Godoo fi Amrii ta'anii atin ijoolleedha xiqqaadha qawwee baachuu hin dandeettu naan jedhanii bo'ee akka malee bo'ee dhaqqabee ture jaal nadiis dhaqqabee ture jaal guutamaas dhaqqabee ture nama 15-16 akkas geenu madoon jechuudha biyya Somaalee buune anis yeroo kana dhukkubsadee ture yeroo an jedhutti. Ijaal Huseen Xulaa Duubee gadamsa torba na ajjeese tiruu torba na nyaachise hadhooftuu torba na obaase ammallee foon dirraa kan agartee na nyaachise nin fayyee akka malee dararaa keessa turre kariibu bulii 9 iddoo midhaan hin nyaatiin jaalli takka yeroo sanitti haakima jaalmee toroo balee jedhaniin amma biyya Ameerikaadhaa jirti gulukoosii kana laalleetti muka kofilaa oolaa jechuudha jaalmee dookumentii. Dhaabaa kan kibba Booranaa kanarraa kaasee aga zoonii baatuu jedhan guutuun abbaatee deeman ijatti. Weellisaa seenaa qabu Kadir Sa'iid waliin turre. Allaa carcarfaallee wajjumaan turre. Kan anaa fi Kadir Sa'iid waliin rafna. Osoo nuti waliin rafnu na kabale. Hirriba keessaa ka'e maal jedhe? Qabsoon Oromoo kana taatee naan jedhe. Hin bo'ee duubaan. Maqaan keessan ka qabsoo eenyu? Ani maqaan dhaabni ittiin na beekoo hirbaa jedhani. Waan gara garaatti rakka maqaalee waraana bilisummaa Oromoo jijjiiratu kan. Maqaan kun kaayyoo maaliidhaaf yeroo namni dirree qabsiisu jijjiirama? Ani maqaa kana hin jijjiiradhu. Booda hoo qabsoo hidhannoo achi keessaa baata moo achi booda gara bosonaatti deebita? Ajajaan muraasanii kan manguddoo Samtoohatu wardiyaa ana ture. Isaanii ture walumaa galattu guyyaa Jaal Daawud ibsaa muudamullee Anjaal galaasa duubaan dhaabbachuu ture yeroo sanii. Qabsoo hidhannoo keessaa? Akkamitti baatan? Oromoo kana keessa shirootuma garaagaraa kan qabsoo kana keessatti xaxame kan gartee namni keenya yeroo hunda ittiin miidhamu gartee namoonni hayyuun keenya ittiin miidhamu kana agarree waan kanarraa gaafilee garaagaraa kaasuudhaan gaafilee kana ammaa kaaftan jechuun adamfamuun jaal mul'is nama barumsas qabu nama sodaa rabbiillee qabu shira gartee qabsoo kana keessa jiruun. Shibuutii maakroof naa kennanii hoogganaa kana gargeessinaan jedhan. Hayyee jedhee itti dowwajjiteemu jiru jaal mul'isiin ka ajjeessan irra dhufne. Ajjeefame irra dhufne jechuun. Kamitti ajjeefame? Lolarratti moo? Lolarratti miti. Shiraan ajjeefame jaal mul'is. Shiraan ajjeefame. Dhubaaniif Oromoof yoo bakka sanitti nurratti dabalanii dhumnalleen oma mooraatti galee obboleettiin teenya takka amma biyya alaa kana jirti miseensa koree gidduu adda bilisummaa Oromoo turtee caaltu damee jira. Jaala kiyya jaal mul'is nyaatanii jetti. Reeffa dhama. Reeffa mul'is abbaa gadaa namni kaase Feisal kana fa'aadha. Tokko. Hatta awwaala moo jaal mul'is abbaa gadaa gubbaarra akka hin dhaabanne na dhorkan. Xiqqoo jedhanii nama jaala kiyyaa tokko ajjiisan. Muhammad Jaamaa nama jedhaniin shufeera jaal galaasaa dilboo ture gaafa chaartiraa. Kasadeessoo mooraa dhugaasaa bakakkoo akka teettuu naan jedhan akka mooraa kana hin baane filannoo kana dhaabni sii kenne itti yaadii buli borga nama dhaqi naan jedhan akkaataa qabsoo kana keessaa ittiin nama ari'an waan kana tolchaa turan. Siyaaraa yeroo naannaa sa'u kanamarraa dhibba ol aarse. Anilleen hoogganaa dhaabaa ta'uu kan keessin beekuu jedheen bira taa'e. Sosolaachisu barbaade harka wanni tokkana jira harkaan akkana jira. Fayyaa. Jaalabbiyyuu Sammuu nama jedhamu asuma keessa gartee isaafis galata galchuu barbaada. Jaalabbiyyuu Sammuu kun nama nu tiksaa ture nu jala deemee nu guddisee akkasiin keessa. Gaafa Somaaliyaa keessaa hoo garamitti baatan gara Oromiyaa immoo?
na jesu fille na manat ergan ilma dubricha kiya ka isan him beine nama to ko wali nat ergan ogga me ken ya jirt wallahi amma amata digtami ishan digtami ishan jironya kana jijira ya de asura sa afrika de me nama to ko bilbilat da yedan namni sune no guta alo nama jedam isa fille gele to mi jechu ni barbada jaza isa rabba de bofi namni guta alo jedam kun kanutim beine dollar di bafuri efficient tama erge guta alo makina ni yero sadi accident yar gadda accident bada ha ma ar gadde jamal abdullah umar jerani nama kamale garte chema nama barate nama obsess kabu nama ngal enu len jira chu ndem denne rabbi jaza isa de bo bi canada jira rabbi kayli wono agar siso soge kana gurgule dollar kuma shani te gurgure cash dollar kuma shananu amana abbankan ke kale na njede ko shure edo shale jedani ni usa garjeda taje edo shale ti an ammo makaisi kana satri jeden satri ti ba fadda adamana kiyata na sanaka akramanille nu dubatta ana date sane sane nobbera da okay namni garte lalan hada mada hada qabu marti satu ani nam madaye hada tiyetana abshira inshallah rabbi jannata bolis nagar si holu bon len jiratini hada tiyetana guya to korgi daqiqa kula shanin go hada tiyanar gi hada na dalte bakiyeto magala jarrat fide hada kiya kana nagar sise amanu brade u dem tano so jalanno me hire tana ho akami targatani gadi demi afur la fatana geza turu wa laftu miti ilman ma oromoda hawa sakiya akalelle na kuba kabo riyo takiya kakalelle wa wahi chehi eddu wajin garte bane kasi tira kofi hadda fi gadda fi gamachus wajin dan damne wurrotu makanatu garte hawasakin kabiye kanada jiru kesatto magala edmonton community magala edmonton kote namni wakilatae tarrakana jarana adime jala dabate halkani guya sinin jada hawasakiye kanairo bige sejurtan ganato ma ulfada bela de wonas kesatti wal canada banne wal gargarre gartani wal gafanne wal awalle gartani karakati gargarre kagalu biyetti galu warbade galchine garte kaguma nitti gale guma rabase hawasni nairobi jirukun ulfada galato majachini warbat du jiran biya la jir wal magalato kayero garte namni rakatu jiru baqata na kayisetti sihifad denjenne kayro garte namni tibilbulatu hatikatu haguddatu askeshati nugargara turan hunde sane asuma ke sagalato ma ulfada rabbi jazake sane sine hade bis devu bakajistane trabbis na tiksu jachu ni barbad wal jalat iblafa wal hudeltu yani awasa kana kuftani ka tani nalaftu jabdun gadda gamachu ratina madurana wat ragamu isini la rabbi jazaa isini kafale ilmanta isa gwalim kuksu magari isini ya gwa fajanna amin wambira wanjennu nkamnu wari bolesa keena muhammad turatif sponsara kwa nagotani fi asibaftan rabbi jazaa isini ya kafalu wangudda dalagatta rabbi birale wa olkayattani rabbi jazaa isini ya kafalu jarani li akka namatokoti din gaini simbira kufele akka gari takkanu simattan abdi isini rakaba hawas nikena nama jabaw fi nama hawasa kana lafen cabde wa me kata e hada dalte labe wa me kata e hada le taafi abballe taafi gosa taafi bakajirtanitti nu jabesa sinin jada kanu ma sinitti da madanille tu saganta kana agara youtube channel e oro dibasa dev jata ma tifi akasuma page oro dibasa dev jata ma rargattu sagantan kun saganta sena qabesa ordo fasinin jada والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.